Maqaa gursummeetti jedhu akka du'aatitti ofirraa eenna nuti. Akka asiin dura koronaa eeggataa turan san argitanii akka koronaa san caalu ofirraa eenna maqaa gursummeetti jedhu kana. Nuti akkasii jechuudha. Uffaarsuudhaaf osoo hin taane. Kanaaf warri haadha fate hin jettu ani intala arsii ta'uu jechuudha. Intala arsee ta'uu akkasitti gadi fageessi na bari. Bareechisi. Dhaltuu arsii dhaltuu arsii ta lafarraatiif ta miidiyaa irraa walitti hin fidini. Sama kan heerumaan maal ganta takka heeruma. Asii gaafa harargee gadi ilaaleet hin jedhu kunoo mukatu walitti dhiibama. Gandaa wal arrafama. Hayi. An gaafa achi dhaqeet hin jedhe atta ta'a. Rabbi gowwaa wayii farra fuudhee na buuse bilaashatti maaliif mataan gogaan narraa haadamaa jedhee uf yaada taa'e. Asii yoo jimma dhaqe gaafa jimmaa farsii wal tumte haati faaxee mataan gogaa albee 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 guddoomtuudhaan mataan irraa haadama. Inde maali osoo gowwaa wayiirra dhaqee bu'e. Kana yaada taa'e bar tasa qayyaamu jira bar. Wallo silaayyuu wallo jiraachuudhaaf qawwee walawwaluu qabda. Ana sagalee qawwee bakka isin jirtu dhageenyaan sagalee xiyyiitidha xiyyiit shugguxii akkanatti ijaan arginaan bakka qawwee nama jaarsi kiyya kaayate hima. Wallo jiraachuudhaaf qawwee walawwaluu qabda. Wallo waliin galuudhaaf. Amma an du'a caalaa qawwee sodaadha. Qawwee sodaadha du'a caalaa. Ati abbaa kan kootiin ta'an jedha bar eessa dhaqa? Wallagga wanna jechuudhaaf cinaa mootummatu shana jedhee na doorsisa. Jaarsa kiyya bosona keessaan galu. Ana wanti kun jaarsa nyaata fiduufii qaba ganamaan galgala isaa dhaquu qaba. Ati abbaa kootiin ta'a. Haadha faatee hin heerumtuu hin heerumtuu hin heerumtuu jettan malee bitaa laalee akka lukuu galgala galgala gooxa galtu guno lukuun gisee gooxa galtu laali jettee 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 barartii miti lukuun akkas ta'e gara shawaa akkana jedha. Shaneedhaan na mul'ata. Shanee goboo maal jaarsa kiyyaa gadi mana hin taa'u. Asiin gara harargee gisee achi ilaalu uummanni kun walitti ka'e waa wannoo kanarraallee gadaa amma waan amma deemamaa jiru kanarraallee billisa jedhee gara harargee kana laalladhe haa muka walitti dhiibuu eegalan achuma onnee qokkeen na guduunfame. Eessa dhaqa? Asii karaa jimmaa kan achi ilaale biyya bulchaa jiranillee yoom aangoo wayiillee argadhe ani jaarsi kiyya kunillee yoo aangoo wayiillee arganne biiruma keessallee waa akkana waa aangoo wayiillee nuu kennan jennee gara jimmaa kan achi ilaale. Arsiif jimma mataa gogaa walirraa haaduu eegalte badde haati faatee kottu kottu deebi jedhe ofirra deebi. Eessa dhaqamee ishee eessa dhaqa? Hin heerumtu jettan malee eessa heerumu? Wallaahi deebi ulaaji silaa rabbitu yoo nu godhe hin jiraa miti maal maal jedhan hima. Rooba taane bar rooba. Oorruun oorruun dhiirri ta'e hin genne hin jirtu rooba taane bar. Rabbitu rooba nu godhe. Wanni arsiin keessa hin jirre iyyuu hin toltu. Wanni arsiin keessa hin dhaabanne iyyuu hin toltu. Wanni arsiin keessa hin buune iyyuu hin toltu. Zaasee laali mee qabsoollee taanaan taan arsiin keessa hin jirre hin toltu. Lolallee taanaan taan arsiin keessa hin jirre hin hoo'itu. Arsiin keessa hin jirtu taanaan jechi arsii jedhu qubeen A keessa hin jirtu taanaan hin toltu jechuudha. Rabbitu hangafa qubee irraa nu uume arsii nu godhe aslii nu godhe. Maal goonane ishii min malee dhaqechi kun inta saqayyaane bar inta saqayyaane. Rabbitu nu godhe maal goona ishii. Maal godhuu dandeenya meera himaa. Amma silaa harargee fi arsiin aamiin jettee akkuma ka aabbuttaa jedhe san yoo waliin jiraatte malee ka harargee fi arsii kun ammaan aappitaayitiin na cufaa jechuudha gisee tokko tokko yoo ilaala. Aappitaayitiin na cufa. Ufii asii wal fuuti asiin wanna jetti asiin ammoo deemtee mataa keessa wal tumti. Amma harargee fi arsii ana akkamitti ilaala? Ijoollee abbaa tokkoo didiqqoo argitanii ta waggaa takkaaf lama didiqqoo jechuudha ijoollee shishiikkoo. Xoroshoo irratti wal loltu argitanii xoroshoo irra wal loltu mana keessatti waan diqqoo irra wal loltu doolchee bakka inni irra wal loltu akkasuma fakkaata lolli arsiif harargee jechuudha. Guyyaa takka waa takka na fakkaatee hin beeku arsiif harargeen gaafa mataa keessa wal quutu. Hoomata kanatti hin fakkaatu bakka maali min hin dooneen hin jee bakka Laaleetumaanii maal godhaa jiran laata? Achuma laalee maal godhaa jirti laata? Maal godhaaran? Numa cadhiseetumaan laalam. Maal godhaaran? Asii wal fuudhan. Amma kana amma ibsi shaafi maakiin asii wal fuudhaniiti roomaantikii kana mana keessa wal ari'an kana asii nama muka walitti dhiiban. Maal jechuu? Asiin amma kabiroollee wal fuudhuudha deema. Maal jechuu? Abjuu na fakkaata wanni Arsiif Harargee kun. Rabbiin summii keessa jirtu sana naqarsa gidduu Arsiitiif Harargee jirtu Rabbiin isin keessaa haa baasu. Aamin jedha wallaahi billaahi du'aayis ni godha garaadhaan. Waan Arsiif Harargee keessa gabbu'e kana Rabbiin isin keessaa haa baasu. Rooketti wayititu iyyuu nu keessatti darbame. Rabbiin rooketti kana nu keessaa haa baasu. Aamin jedha. Wallaahi billaahi aamin jedha. Rooketti Arsii fi Harargee jidduutti darbame kan. Mee akkam goonan jedha bar oduma Arsii fi Harargeen addaan baati jedhanii iyyuu gadabaa qotatti jedhanii iyyuu shamarran Harargee Arsii keessa jirtu atta goona dhiira Arsii Harargee keessa jiru atta goona jedha. Eenyuun galchine eenyuun dhiibne. Mee eenyuun galchine eenyuun dhiibne. Eenyuun simannee eenyuun dhiibne jedha bar xiyyaara meeqatu galcha dhiira Arsii Harargee keessa jirtu. Shamarran Harargee hoota Arsii keessa jirtu xiyyaara meeqatu galcha. Kana yaadu jira bar. Yoo haa galchine hoo eessa qubachiifna? Eessa qubachiifna mee amma? Baay'ee waa dhiiratee nuti asii komandoo waliin rakkannee iyyuu nuti. Amma jimmaan keessaa osoo buqqisanii eessa qubachiifna dhiiratee nuti asii komandoo? Eessa isin qubachiifna jedhaa? Nama walloo keessaa kana maraa miti. Homaan jettu. Eessa qubachiifna? Kanaaf እግዚአብሔርን isin haa laffisu wallaahi billaahi. እኔ ከበጣም ተሰቃየሁት ተሰቃየሁ jira bakka isin qubachiisnu dhabne amma. Mooraa baqattoota Arsii keessatti ijaarru malee hin taane. Mooraa baqattoota. Wallahi dhiira Arsii keessaa tana simachuudhaafi mooraa baqattoota jechuudha. Mooraa baqattoota ijaaruu qabnaa jechuudha. Qeensa tokko ofi kaayee silkii banuu dadhabee amma eenyutu baname amma. Tasaqaayyaa mee ishaaraa na gaafate kun akka banuun dhabee amma. Wallahi billah tasaqaayyaa mun jira nan yaada. Dhiira teenna deddeemsan dhiiftu. Maadiri. Qabeenya xiqqoo qabaannaan achuma wallaahi dhiirri Arsii kun jechuudha. Dhiirri Arsii kun qabeenyuma bakka qabeenya qabeenya haftaamii osoo ta'anii jechuudha. Haftaamii osoo ta'aniiti. Dubartiin takkittiin takko gara biraa heerumtu hin jirtu. Hunda isaaniitu isaanumatu fuudha. Harargee keessallee isaanumatu mucuq godhee fuudha. Jimmaan keessallee isaanumatu mucuq godhee fuudha. Kutaa hunda keessaa isaanumatu mucuq godhee fuudha. Silaa dhiirri kutaa biraa dhaabbatteetuma hafte osoo dhiira Arsiiti. Hunda isaanumatu dhadhaba. Bakka osoo akka Arsiiti osoo akka dhiira Arsiiti jechuudha. Amma waan kana kanarra dhiira Arsii irra duuluu qabdaniyyuu malee waa'ee amma gandaa minaamina kana keessaa bahuu qabdan dhiironni kutaa biraa jechuudha. Dhiira Arsii irra bakka kanatti itti duulaana isiniin jedhe. Bakka kanatti dhiira Arsiitti duula. Fonqolcha isaan isinirra geggeessaa jiran hin argine. Oromoo kanatu hiyyeessa ta'e ka qabullee mataa keessa gadha'e maa gaddee bi'aaf malee bakka itti dhiira Arsiitti duulan iyyuu wallaaltan amma isin. Dhiironni kutaa biraa jechuudha. Bakka itti dhiira Arsiitti duulanii wallaaltan. Ati ganda kam heerumta silaa? Ganda takkaan heerumaan maal ganda takka heeruma? Asii gaafa Harargee gadi ilaaleet hin jedhu kunoo mukatu walitti dhiibama. Gandaa wal arrafama. Hayi. An gaafa achi dhaqeet hin jedhe atta ta'a. Rabbi gowwaa wayii farra fuudhee na buuse bilaashatti maaliif mataan gogaan narraa haadamaa jedhee uf yaada taa'e. Asii yoo jimma dhaqe Gaafa Jimmaa Arsii wal tumte haati Faaxee mataan gogaa albee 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 guddoomtuudhaan mataan irraa haadama. Inde maali osoo gowwaa wayiirra dhaqee bu'ee? Kana yaada taa'ee bar tasa qayyaamu jira bar. Walloo silaayyuu walloo jiraachuudhaaf qawwee walawwaluu qabda. Ana sagalee qawwee bakka isin jirtu dhageennaan sagalee xiyyiitidha, xiyyiit shugguxii akkanatti ijaan arginaan bakka qawwee nama jaarsi kiyya kaayate hima. Walloo jiraachuudhaaf qawwee walawwaluu qabda. Walloo waliin galuudhaaf. Amma an du'a caalaa qawwee sodaadha. Qawwee sodaadha du'a caalaa. Ati abbaa kan kootiin ta'an jedha bar, eessa dhaqa? Wallagga wanna jechuudhaaf cinaa mootummatu shana jedhee na doorsisa. Jaarsa kiyya bosona keessaan galu. Ana wanti kun jaarsa nyaata fiduufii qaba, ganamaan galgala isaa dhaquu qaba. Ati abbaa kootiin ta'a. Haadha Faaxee hin heerumtuu, hin heerumtuu, hin heerumtuu jettan malee bitaa laalee akka lukuu galgala galgala gooxa galtu, gunoo lukuun gisee gooxa galtu laali jettee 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 barartii miti, lukuun akkas ta'e gara Shawaa akkana jedha. Shaneedhaan na mul'ata. Shanee woboo maal? Jaarsa kiyyaa gadi mana hin taa'u. Asiin gara Harargee gisee achi ilaalu uummanni kun walitti ka'e waa wannoo kanarraallee gadaa amma waan amma deemamaa jiru kanarraallee billisa jedhee gara Harargee kana laalladhe, haama walitti dhiibuu eegalan, achuma onnee qokkeenna guduunfame. Eessa dhaqa? Asii karaa Jimmaa kan achi ilaale biyya bulchaa jiranillee yommuu aangoo wayiillee argadhe, aniif jaarsi kiyya kunillee yoo aangoo wayiillee arganne, biiruma keessallee waa akkana waa aangoo wayiillee nuu kennan jennee gara Jimmaa kan achi ilaale. Arsiif Jimmaa mataa gogaa walirraa haaduu eegalte, badde haati Faaxee, kottu kottu, deebi jedhe. Ofirra deebi. Eessa dhaqamee ishee eessa dhaqa? Hin heerumtu jettan malee eessa heerumu? Xiyya naa wajjin Waan rakkoo mana